Tiyya eenyumaa bakka naaf gaaya. Abbaa koo nu barsiisi, Qur'aanaan nu guddisi, karaa isaarra nu leenjisi. Dhaamsi koo kana yaalmaa koo hadaraa rabbiin dhaabiini rabbii gaabbaru lakkisin isatti waan qindeessini qur'aana kana qaabadhu hadan cinne harrahmaani ilmaan koo yaa muraatiyya qur'aana an kaayoontiyya eenyumaa bakka naaf gaaya. Inni baadiyyaa baabaa koo ofii deemee fuulduraatti bakka jettu raaf laallaadhu falti dandanaaf mul'atti hojjedhu sin agarsiisi hojjechuun gosa Abbaa koo nu barsiisi, Qur'aanaan nu guddisi, karaa isaarra nu leenjisi. Abdiin toosuma ammallee yaalma koo wanni naaf gaale rabbumarraa arkatan milkii arraaftan booriillee rabbii siif ta'e waa halle haaliqaa kee kan wallaalle nafsiyyaadhaa fi sheeyxoonni si dhageessin naqinqiile ilmaan koo yaa muraatiyya qur'aana an kaayoontiyya eenyumaa bakka naaf gaaya. Dhugaa qajeeloon ta'uusaati, Rabbummaatu si garsiisa, wahiifame itti mootu, ilma abbaatu barsiisa, akkaataa jiruuf jireenya, mu'amalata hawaasa, kana godhuuf dadhabna malee. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله، الحمد لله ثم الحمد لله. درسيتنا إن شاء الله تفسير القرآن الكريم، وربي نوفده bakka dhaabni irraa itti fufnaa jechuun insha Allah. Duuba darsii dabarsine keessatti suuratu Naas ilaallee isii gaggeessine dhaabne jechuudha. Har'a yoo Rabbiin nuu fedhe barumsi keenya ka ta'u suuratul Falaq, suuraa Falaq ilaallaa jechuu haga Rabbiin nu laaffise. Rabbiin itti nu haa qajeelchu, warra qur'aana Rabbii itti qajeelee akka sahaabaa fi warri salafaa hiiketti warra itti qajeelu Rabbiin nu haa taasisu. Duba inshaAllah akkuma darsii dabarsine irraa dubbanne, suuraan lamaan tunniin hedduu wali hidhannaa qabdi. Wanni isiin irratti buutellee waa wal fakkaataa. Hadiisaa Aishaa radiyallahu anhaa wa ardaa hedduu suuratu Naas irratti irraa haasofne jechuu inshaAllah. Duuba gabaabinnaan yoo ka itti deebinu taate, qaabsisaaf warra gaafsan hin hordofinfaa darsii argachuu dandeettanii, karaa hedduun waan maxxanfamu jiruuf karaa san gubbatti yaani fuula peejii kanaa haa ta'u, akkasuma yuutuubii irratti illee waan jiruuf hordoftanii ni argattan. Qaabsisuuf ilma namaati. Duuba Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam ni dhukkubsate. Dhukkuba isaa kanarratti ummanni Yahudaa Kalabiid ibn Aasam namni jedhamu hujii kana itti guddaa hojjatee Rasuula saharee, haga Rasuulli caalamaa salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi waan hin hojjanne takka hojjadhe jedhu gahe jechu. Warra ofiitti ka hin dabalamin warra ofiititti dabalame haga Rasuulli jedhu takka gahee jechu. Kanaaf insha Allah waan isa irratti Rasuulli hedduu ciisee dhukkubsatee, eegas malaayikaan lamaan dhufanii tokko gara mataatiin, tokko gara miilaatiin Rasuula irraa wal gaafatan. Maal ta'ee hin dhukkubsatee? Maaltu dhukkubaa? Falfala itti godhame? Eentu itti godhe? Labiid ibn Asamii maal irraa itti godhe? Kana cufa obboleeyyan akka Rabbi nuu laaffisetti irraa dubbannee jirraa jechuudha. San duuba. Eegasi dhumarrattillee waan itti godhan san Rasuula alamaa rifeensaa fi caccabaa ilkaan filaa waan inni qabatee bahu kanarraa haga Rasuula falfala itti godhanii, biirii Zarwaan jedhan achi keessa waan kan awwaalanii, achi keessa Rasuulli baasisiisee, eegasiillee waan kanallee darbee Rasuulli aayaan tunniin 11, Suuratul Falaq aayaa 5, Suuratul Naas aayaa 6, yoo aayaa takka malaayikaan kunniin Mikaa'elii fi Jibriil qara'an akka waan lilmee wayna keessaa luqqifamtuuti yookiin akka waan guduunfaa wayna irraa hiikaniitti wayyadhaa dhufee jedhe. Gaafa isaan aayaa 11 tana qara'an Rasuulli akka waan hidhaa 11 wayna irraa hiikaniititti bayfadhee fayyee lafaa ka'e jedha Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. San irratti akka buute darsii dabarsine keessatti dabarsinaa jira jechuudha. Inshallah obboleeyyan, duuba darsii hadhaatitti yoo ka deebinu taate, suuraan lamaan tun Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardaa aayaa suuraa tanniin lamaan mu'awwadhatayni gama du'aa'iititti qabuu yaala. Duuba sahaabaan Rasuulaa irratti didan. Namni kun nama qaari'a, nama Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam namni Qur'aana akka buufametti qara'uu barbaadan qara'aa jedhe. Akka Abdallaa ibn Mas'uuditti isarraa baradhaa Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Nama tuqaa qabuu miti, nama faarfama, nama Qur'aana Rasuulli alamaa dhaamee sahaabaadhaan isarraa qara'aa, akka isaatitti qara'aa jedhe. Duuba hammeennaafi miti jechi isaa kun, akka maletti hin fudhatina. Sahaabaan Rasuulaa waan akkanaatiin hin shakkamtu. Duuba akka yaadeetu akkasii eegasii fahamsiisanii jennaan, itti himanii jennaan irraa deebi'ee jira. Ubayyi nama Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam Rabbiin maqaa irraa samii irraa maqaa isaa dha'ee, deemii Ubayyiin irratti qara'i, lam yakun alladhiina kafaru Rasuullaa jedhee Rabbiin Rasuula ajaje. Rasuulli aalamaa alayhi salaatu wassalaam Ubay narra qara'e jennaan, sirra bu'ee sirra qara'a jedheen Ubay. Ee, Rabbiin na ajajee haga ati narra qaraatu wasammaani maqa mana dha'ee, Rabbiin Ubayyi sirra haa qara'u jedhee maqaa na dha'ee. Ee, wasammaaka maqaa si dha'ee. Duuba Ubayyi hin booye. An hagana darajaa qaba. An hagana beekama. Rabbiin na beekee Rasuula aalamaa na ergee deem Ubayyi sirra haa qara'u naan jedha. Duuba Ubayyiin kun waan jedhe obboleeyyan. Rasuula yaani Abdallah ibn Mas'uudiin kuni suuraa tanniin lamaan, suuratul Falaq wa suuratul Naas, Qur'aana keessatti hin qoruu, Qur'aana keessatti hin barreessu. Akkam jennaan, faqaala waan jedhu Ubay, ashhadu anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam akhbaranii, wallaahi ragaa bayaa jedhe, ergamaan Rabbii naa himee jiraa jedhe, anna Jibriila alayhi salaam, Jibriil nageenni Rabbii isarra haa jiraatu, qaala lahu qul a'uudhu birabbil falaq faqultuhaa. Jibriil qul a'uudhu birabbil falaq jedhi yaa Muhammad naan jedhee na ajajee jedhe. Faqultuhaa in jedhee jedhe, ergamaan alama in qara'ee jedhe. Qaala eegasiillee waan naan jedhe, qul a'uudhu birabbin naas, qul a'uudhu birabbin naas jedhi yaa Muhammad. Jibriil jedhaani beeki Rasuula akkanan naa himee jedhee Ubayyi ibnu Ka'ab Rasuula irraa nu odeessu jira. Faqultuhaa hin jedhe, Rasuula jedha. Jibriil jedhi naan jennaan jedhe, Jibriil qara'i naan jennaan qara'e Rasuula jechu jira, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Fanahanu jedhe Ubayyi, laal, nu akka Abdallaa ibnu Mas'ud jedhe hin jennu. Fanahanu nuti naquulu hin jennaa maa qaala annabiyyu sallallahu alayhi wasallam, waan Rasuulli caalamaa jedhe jennaa. Kanaaf karaa Rasuulaatti qabatamaa jechuudha. Ilma namaati xiqqoo itti fakkaachuu danda'a, akkasi fahamuu danda'a. Nu ammoo Abdallaan hin tunnuu jedhe Ubayyi jedhaa beeka. Abdallaan hin tunnuu jedhe, nama qaari'aa jedhe, ammoo waan Rasuulli Rabbii jedhe jennaa. Waan Rasuulli Qur'aana Rasuulli Rabbii jedheeni suura jedhee Rasuulli yaame nulli akkasuma yaamnaa. Haganuma irraa dhaabbannaa jechuudha. Kana caalaa wanni nuti jennu hin jiru. Wama Ubayyi jedhe kana jennee dhaabbannaa jechuudha. Kanaaf suuraa Qur'aanaati akkasuma gama tiffamuutitti suuronni haga Qur'aana keessa akkuma dabarsine suuronni jirtu ta biraa haga suurota lamaan tanaa gama maganfachuutti ta darajaa qabdu hin jirtu. Rasuula jedhe salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Hadiisa riwaayaa Muslim, Aishaan radiyallahu anhaa wa ardaa, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألم ترى. Aayaatin unzilati haadhihi layla lam yara misluhunna qaxxun. Rasuulli alamaa, yaa Aishaa, quba qabdaati beettee ati eda halkan edaa aayatoota natti buute, aayaan akkasii takkaayyuu natti hin buune, gama maganfachuutitti, gama tika ittiin barbaaduutitti aayaan akkasii takkaayyuu natti hin buune, yaa Aishaa. Duuba Rasuulli ni himeef: qul a'uudhu birabbil falaq wa qul a'uudhu birabbin naas. Suuraan lamaan tun gama tika barbaaduutitti. Waa hedduurraa tiffama namni. Shayxanarraa tiffama namni. Sihiriirraa tiffama namni. Falfalarraa tiffama namni. Tiffamuu yoo feete. Gama suurota Qur'aanaa 114 keessaa suuraan akka tanniin lamaanii nama tissitu hin jirtu jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Wakadhalika Uqbaa ibnu Aamir. Sahaabaa Rasuula al-Ma'ruuf, riwaayaa Imaam Ahmad ibnu Hanbal akkasuma Imaamu Nasaa'iin nu odeesse. Duuba Uqbaa ibnu Aamir qaala: baynamaa ana aquudu birasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam, gaaf tokko Rasuula Rabbiitii gaala masakeenii deemu jiraa jedhe Uqbaan. Gaala Rasuulaa masakeenii deemu jiraa jedhe, ka Rasuulli yaabbatee jiru. Rasuulli yaabbatee hin jiru. Afwan, gaala masakee deemu jiraa jedhe. Fi naqiibin min tilka niqaab, karaa irraa karaa san keessatti, karaawwan keessatti gaala harkisee deemu jiraa jedhe. Idh qaala lii, Rasuulli Rabbii naan jedhee jedhe: yaa Uqbaa, alaa tarkab, yaa Uqbaa, maa gaala harkiftee deemta, hin yaabbattu? Qaala: yaa ergamaa Rabbii jedheeni jedhe. Maa hin yaabbattu ergamaan naan jennaan, فأجللت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشفقت أن تكون معصية. يا إرجما ربي garaa laafeefi waan kana. Duuba ergamaan aalama alayhi salaatu wassalaam, hadiisa dheeraa obboleeyyan, eegasii Rasuula irraa bu'ee fi Rasuulli gaala kana yaabbatee jedhe. Eegasii Rasuulli waan naan jedhee jedhe, deemsan keessatti dheeraa hadiisni: alaa ucallimuka suuratayni min khayri suurataynin qara'a bihima annaas? Yaa Uqbaa, aayaa suuraa lamaa si barsiisa, suuraa irra khayrii qabdu, gama tiffamuutitti, gama maganfachuutitti, suuraa islaamni qara'u irraa. Qultu: balaa yaa Rasuulallah, naa himi yaa ergamaa. Suuraa kana darajaa qabdu naa himi. Fa'aqra'anii, na qaraasisee ergamaan Rabbii. Naa himee jedhe: qul a'uudhu birabbil falaq wa qul a'uudhu birabbin naas. Tanniin naa himee jedhe. Riwaayaa biraatiin obboleeyyan, riwaayaa Imaamun Nasaa'ii: inna annaasa lam yata'awwadhuu bimithli haadhayni suuratayni, qul a'uudhu birabbil falaq wa qul a'uudhu birabbin naas. Wallaahi jedhe, namni hin maganfanne, hin maganfanne waan akka suurawwan kanaatiin maganfate, suuraa birabbin naasiif suuraa birabbil falaq. Kanaaf yoo tika barbaadde, hamtuu irraa tiffamuu yoo barbaadde, wanni ati qaraatee ittiin tiffamtu suuraa lamaan tana tageettu hin jirtu gama suuraatitti. Eegasii du'aa'iin Rasuulli karaa nu godhe hedduu jira. Ta Rabbi sii laaffise keessaa qara'uu dandeettaa jechuudha. Duuba Uqbaan akkasuma obboleeyyan, gaaf tokko Rasuula waliin deemu jiraa jedhe. Riwaayama tana beeki. Nasaa'iin ka fide amma kana keessatti. Kitaaba isaa Al-Kubraa jedhanii, ka sunanaa kan osoo hin taane kitaaba isaa guddicha keessatti Imaamun Nasaa'iin kanuu fide, Rasuulli Rabbii qara'inaan jedhee jedhe. Qara'i. In jedheeni jedhe. Maal qara yaa ergamaa Rabbi? Maal qara? Qara'inaan jedhee jedhe, itti deebi'an malee. Maal qara yaa ergamaa Rabbi? Eegasi Rasuuli Rabbiin irraa cadhisee jennaan, eegasi Rasuulaan fasakata annii faqultu Allaahumma ardud alayya. Rasuuli narraa cadhisee jennaan, yaa Rabbi, mee takkatti na deebisi, ergamaa kan ammallee qara'inaan haa jedhu. Eegasi ergamaan gad deebi'ee, yaa Uqbaa, qul jedh. Qul jedhi naan jedhee jedhe. Maadhaa aquulu yaa Rasuulallah? Yaa ergamaa, maal jedha? Jedhi naan jetta, maal jedha? Qaala: qul a'uudhu birabbil falaq. Faqara'atuha. Suuraa falaqii qara'i naan jedhee, faqara'atuha hattaa ataytu alaa aakhiriha. Dhuma isiirra dhaqqabee jedha. Gaggeessa jechuun aaya shanan qara'ee. Qaala eegasii ammallee qul qara'i naan jedhee jedha ammallee. Faqultu: maadhaa aquulu yaa Rasuulallah? Yaa ergamaa, maal jedha? Maal qara? Jedheeni jedhe. Qaala: qul a'uudhu birabbin naas, birabbin naasiin jedhe. فقرأتها ثم أتيت على آخرها ثم قال. Eega isiillee gaggeesse Rasuuli Rabbii naan jedhe, qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam inda dhaalika, waqtii ani isii aayaa jahan isii san qara'ee gabbuuse ergamaan maan naan jedhe, maa sa'ala saa'ilun bimithlihaa wala ista'aaza musta'iidhun bimithlihaa. Wallaahi, kadhataan Rabbi kadhatu waan biraa aayaa tana fakkaatun ka kadhatu hin jiru jedhe. Maganfataan Rabbi irraa tika barbaadu, Rabbiin na tissi jedhu, akka suuraa tanaatiin ka tiffamu hin jiru jedhe. Kanaaf suuraan tun hadiisa hedduun ka dhufe, hadiisa sahihaatiin ka dhufe suuraa Qur'aanaati. Akkasuma gama tiffamuutiin haga isii lamaanii ka darajaa qabu hin jiru, waan nu garsiisaa keessaa tokko jechuu insha Allah. Duba insha Allah gabaabsineetumaan bira dabarraa. Gama tafsiira isiititti deebina. Sahaabaan Rasuulaa ka Rasuulli darajaa kan akkana himeefi hedduu jira, akka Jaabirii fa. Jaabir ibn Abdullaahi illee Rasuulli Rabbi gaaf tokko akkana jedhee jechuun insha Allah. Haya, gama tafsiiraatti seenama. Darajaa isiirraa darsii dabarteef taadhaatitti illee yoo hagan irraa haasofnu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل jedhi yaa Muhammad, jedhii na kadhu jechu. أعوذ imma ganfadha jedhii na kadhu. برب الفلق Rabbii barii uumeen maganfadha jedhii na kadhu. الفلق هو الصبح, ganama yoo lafti bariitu, yoo dukkanni dabree urjiin baatu, فلق isaniin jedhaniin, barii jechu, barii afaan keenyatti. قل jedhi yaa Muhammad, أعوذ imma ganfadha, tika barbaada jedhii na kadha, tika barbaada jedhii na kadhu. Eenyuun? برب الفلق Rabbii barii uumeen tika barbaada jedhii na kadhu. Maalirraa? من شر hamtuu ما خلق ati uumtirra. من شر hamtuu, أي من شر جميع المخلوقات, hamtuu ati uumte cufa irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Hamtuu cuf, ka bineensaa haa ta'u, ka ilma namaa haa ta'u, ka summii haa ta'u, ka balaa adda addaa haa ta'u, sitti maganfadha jedhii na kadhu. Rabbi uume sanillee waajjibuu Rabbi uume rakkoo guddoo nama geessiti. Ammoo ittiin maganfatta Rabbi isii uumeen, yaa Rabbi irraa na tissette, Rabbi maganfatta. قل jedhi yaa Muhammad, أعوذ hin maganfadha jedhi. برب الفلق Rabbii barii uumeen maganfadha jedhi, Rabbii barii uumeen tiffama jedhi. Maalirraa? من شر hamtuu ما خلق ati uumtirra, hamtuu ati uumtirra simaan tika barbaada, simaan maganfadha jedhii na kadhu yaa Muhammad. Duuba Rasuula عليه الصلاة والسلام amma nama Qur'aana qara'u jechu, si'ii qara'u jirtu, akka jedhii na kadhuu siin jechu jira Rabbiin. Anaa qara'u jiruun akkas jedhii na kadhuu naan jechu jira Rabbiin سبحانه وتعالى. ومن شر hamtuu غاسق tagalgala. غاسق jechuun galgala. الغاسق هو الليل, galgala. من شر hamtuu غاسق tagalgala إذا وقب waqtii dukkanaa'e, galgala waqtii dukkanaa'e, hamtuu waqtii sanii irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Waqtii san maaltu jira? Riwaayaa Muslim, hadiisa Jaabir ibn Abdullah, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان جنح الليل أو أمسيتم, yoo dukkanni galgalaa dhufte, akkaan dukkanoofti, أو أمسيتم yoo lafti isinii dhiite, dhiisifattan, فكفوا صبيانكم jedha Rasuulli, ijoollee teessan qaba. Haga ijoollee waqtii dukkanaa san, afaan magriibaa jechu, magriiba salaatanii dukkana, lafti akka malee dukkanoofti. Waqtii sanitti Rasuulli ijoollee teessan qaba. فإن الشياطين shayxanni jedha Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام تنتشر حينئذ waqtii san harcaatii jedha. Olii gad waa balleessuudhaaf ganda keessa, lafa keessa olii gad faffacaatee Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام. Kanaaf. Waqtii san ijoollee teessan qabaa, manatti itti cufaa. Kanaaf wamin sharri ghaasiqin idhaa waqabaan sani jechuudha. Shayxana waqtii san badii hojjechuuf lafa keessa yaa'u jira. Hedduu baadiyaa keessatti warri baadiyaa keessaa dhuftan waqtiin namni jinnii qabu iyyullee waqtii san. Waqtiin namni jinnii qabu gara lagaa, gara qilee fiigullee waqtii san. Afaan magriibaa maal jinnii waqtii san badii dalaguuf bakka jirturraa faca'atu jira jechuudha. Hadiisa Rasuula salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Kanaaf mana cufadhaa, ijoollee teessan qabadhaa. Rasuulli jedhe. Rabbiin illee Quraana keessatti akkas nuun jechuu jira. Maali? Hamtuu waqtii sanii irraa sitti maganfadha jedhaa na kadhaa. Rabbi jechuu jira. Duuba hadiisa alama Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, fa inna shayaaxiina tantashiru xiina idhin, shayxanni waqtii san faffacaati. فإذا ذهب yoo deeme ساعة من الليل, halkan yoo achi deeme, ifnanni dhufe, allawwattiin lafti ifte, dukkanni badee, فحلوهم, ijoolleellee gallakkisa, balbala teessanillee banadhaa, shayxanni dabree jira jechuudha. Duuba waqtii san hammeenni jiru faca'iinsa shayxanaati. Bineessi dhokatellee ka guyyaa badii hojjetee halkan dhokatullee amma halkan isaatiif gabba. Kanaaf waqtii san irraa sin maganfadha jedhii na kadhu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ومن شر, hamtuu, غاسق, tagalgalaa, إذا وقب, waqtii isiin dukkanooftu irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. ومن شر, hamtuu ammallee, ومن شر, hamtuu, نفاثات, ka tuttufan. نفاثات jechuun waan tuttufan jedhanii hancufa itti tufan. في العقد, guduunfaa keessatti, waan gunguduunfanii hidhan keessatti tufan. Sun maali? Rasuula akkuma dubbanne hadiisa Labiid Aayishaan nu odeessite, ka Labiid ibnu Aatham Rasuula falfalee itti saare keessatti, guduunfaa 11 jiraa jedhe. Guduunfaa bakki guduunfamee hidhame 11. Duuba warri falfala hojjetu, warri nama saharu, waa guduunfa. Guduunfanii itti tufan, waa jedhaa itti tufan, namni beeku hin jiru. Inni hin beeku su gaafatte amrii sheeyxanaa guutuu calla hojiin isaa. Sheeyxanni yoo ati akkas goote wanni sun hin ta'a, baallama isaa seenanii jiran. Isa kafarsiisaa waan inni fedhu isaa guutan. Kanaaf guduunfaa akkas itti tuttufan san irraallee sitti maganfadha. Rasuulli dhukkuba dhukkubsatee ciisee aayaan suuraan san irratti buutee jira. Duuba atillee ka amma aayaa tana qaraatu, ka amma suuraa kana qaraatu, yoo wanni akkasii ka hojjetamu jiraate, zabana kamuu ni jira, hammeen, rakkin, dhibni, falfalli ni jira. Kanaaf aayaa tana yoo akkasi qaraate, ka galgalaarraa maganfatte, cufa aayaa yaani waan Rabbiin uume hamtu cufarraa maganfatte, guduunfaa guduunfanii falfala keessa hojjechuu jiran irraallee maganfachuu jirta jechuudha. ومن شر, hamtuu, نفاثات, ka tuttufan, في العقد, guduunfaa keessatti, في العقد, guduunfaa keessatti. ومن شر, hamtuu, ومن شر, hamtuu irraa sitti maganfadha jedhi na kadhu, حاسد, ka haasidaa, ka waanyoo, waanyicha. ومن شر, hamtuu, حاسد, waanyoo, إذا حسد, waqtii inni nama hassadu irraa sitti maganfadha. Yahudaan Rasuula hassaddee falfalatti goote, homaa isaan hin goone, horii isaanii hin nyaan woma, bal koottaa diinima duraa harkaa qabdaniin dhufe, koottaa amanaa, natti amanaa. Rasuulli akkanuma dheen sawaaba lama isinii jiraadhan mallee, sawaaba lama. Nama kitaaba dura amanee kana amane sawaabni isaa lama dachaan ummata kana caalanii jechuudha. Didanii hassadanii akkamitti nabiyyummaa nuun malte, nu ummata Yahudaatiin malte, akkami Arabaaf kennama tan hassadan Rasuul. Kanaaf Rabbiin ومن شر, hamtuu, حاسد, ka haasida, ka waanyoo, إذا حسد, waqtii inni nama hassadu irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Itti deebina. قل, jedhi yaa Muhammad, أعوذ, hin maganfadha jedhi, برب الفلق. Rabbii barii uumee maganfadha jedhi. Min sharri hamtuu irraa maganfadha jedhi. Maa khalaqa ta Rabbiin uume cufa. Hamtuma Rabbiin uume cufa irraa maganfadha jedhi. Rabbitu uume. Waan hammeenna rakkinna si fidaa san Rabbitu uume. San irraa sitti maganfadhaa jedhi. Wa min sharri hamtu ghaasiqin ta galgalaa. Idaa waqab waqtii dukkanaa'e. Galgala waqtii lafti dukkanoofte hamtuu waqtii san deemtu irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Sheyxanaa jennee reefu dubbanne. Riwaayaa Muslimii hadiisa Jaabir bin Abdullaahi nu odeessa radiyallahu anhu wa ardaa. Wa min sharri hamtuu naffaasaatiin ka tuttufan irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Fil uqadi guduunfaa keessatti. Gugguduunfanii achi itti tuttufan sanirraa sitti maganfadha, sanirraa tika barbaada jedhii na kadhu. Wa min sharri hamtuu haasidin ka haasida ka waanyicha waanyitti idaa hasad waqtii inni nama hassadu irraa sitti maganfadha jedhii na kadhu. Yaa nama Qur'aana qaraatu, yaa Nabi Muhammad, yaa Islaama, Rabbiin akkan nuun jechuu jira. Kanaaf insha Allah akkuma reefuu dubbanne suuraan tun gama tiffamuutitti, suuraan lamaan tun Annaas wal Falaq, Suuratul Naasiif Suuratul Falaq, gama maganfachaatitti suuraan haga isii lamaanii hin jirtu. Rabbi isii caalchise. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam, Rasuula hime darajaa isii. Kanaaf insha Allah ganama ganama Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam, Aishaan radiyallahu anhaa wa ardaa, Rasuulli Rabbii yoo dhukkubsate isii qara'aa jette. Ba'da salaataa isii qara'aa jette. Galgala yoo rafu siree koree jennaan harka isii ufii akkana qabee Rasuul itti tufee dibataa jette. Hattaa gaafa Rasuulli dhukkubsatee ufi qara'uu dadhabe harka isaa akkana qabee itti tuttufee harka isaatiin itti dibaa jette Rasuula alama alayhi salaatu wassalaam, barakaa harka isaa irraa barbaadaaf jecha. Kanaaf insha Allah dhukkubsattuuyyuu waan kamuufuyyuu suuraa lamaan tanniin ganama galgala yoo qaraate hadiisa Rasuulaa sahiha dhufee jira. Siree tantee gubbaa yoo baatu harkaan kee akkana qabattee itti qaraatee yoo dibatte Rasuula irraa hadiisa sahihaa dhufee jira. Ba'da salaataa yoo ittiin tika barbaade Rabbiin hamtuu cufa si gad deemu jirtu atuma quba hin qabne irraa Rabbiin si tissaa jechuudha. Insha Allah darsii teena ta har'aa yoo Rabbiin nuu fedhe asumatti dhaabna. Darsii boruutiin haga walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.